Waajjirri saayinsii fi teeknooloojii magaalaa Adaamaa waajjira lafaa magaalichaa waliin ta'uun haala kenna tajaajila lafaa ammayyeessuun danda'amu irratti ogeeyyii seektaraalee adda addaatiif leenjii kennan. Itti gaafatamaan waajjira saayinsii fi teeknooloojii magaalaa Adaamaa obbo Kadiir Ilkaa kaayyoon leenjichaa haala tajaajila kaadaastara lafaa seektaraalee birootti babal'isuun danda'amu irratti hubannoo uumuufi jedhan. Kaayyoon leenjii har'aa waajjira lafaa wajjin taanee dhimmoota teeknooloojii irratti leenjii qaamolee adda addaa kennine mata dureewwan kunniin siistama kaadaastaraa akkamitti babal'isnaa kan jedhu gara seektaroota adda addaa gara dhaabbilee baankii manneen murtii gara waajjira abbaa alangaa akkamitti babal'isnaa kan jedhu dhimmoota saniif kaadaastarri dura akka magaalatti seentaraalii tajaajilli isaa murtaa'aa ta'e san tajaajila isaa babal'isuun seektaroonni kunniin dhaabbileen kunniin iddoo barbaadan yookaan immoo mana hojii isaanii keessa taa'anii akkaataa ittiin online tajaajila kennuu danda'anii jechuudha. Kun immoo deddeebii abbaa dhimmaa fakkeenyaaf dhorkii baankiin ol qabatee baankiin ganama galgala wiirtuu kenna tajaajila masoobitti deddeebi'uun sun hafeet maal ta'a biiroo isaanii ta'anii akkaataa ittiin giddugalarraa siistama kaadaastaraa kan dhimmoota lafaan ol qabatan irratti akkaataa itti tajaajila argachuu danda'anii. Hojiin kenna tajaajila lafaa ammayyeessuu qaama tokkoon milkaa'uu akka hin dandeenye kan ibsan obbo Kadiir seektaroonni tajaajila teeknooloojiin deeggarame hawaasaaf kennuu akka qaban dhaamaniiru. Kenni tajaajilaa qaamni kamuu bakka barbaadu taa'ee akkaataa ittiin kenna tajaajilaa qulqulluuf si'ataa ta'e argatudha. Kana yeroo jennu maamiltoota keenya ala jiran osoo hin taane dhaabbilee mootummaa biraarraa tajaajila yeroo argatanii tajaajilli sun teeknooloojiin deeggaramuu qabaadha jechuudha. So leenjitoonni har'a asitti leenji'an kunniin galanii siistama kana guutumaa guututti roolii kennineefii jira waan ta'eef hojiirra oolchuu danda'anii jechuudha. Gaafa hojiirra oolchan faayidaa guddaa qabaa jechuudha. Faayidaan sun maamiltoonni isaanillee hin dhama'anii jechuudha. Isaanillee baasii tokko malee bakkuma jiran ta'anii waan fayyadamaniif rakkoo guddaa furuu danda'a. So leenjitoota kanarraa wanni nuti eenyu siistama kana akkaataa leenji'an kanaan galanii akkaataa itti hojiirra oolchuu danda'anii deeggarsa ogummaa immoo qaama deeggarsa ogummaa barbaadu iddoo jiranitti akkaataa itti kennuu dandeenyu gama kennaniin uumnaa kan jedhu. Itti gaafatamaa itti aanaa waajjira lafaa magaalaa Adaamaa obbo Kaasaa Maammoo moosaajiiwwan adda addaa hanga sadarkaa aanaatti diriirsuun kenna tajaajila lafaa dijitaalessuuf hojjetamaa jiraachuu himan. Tajaajiloonni waajjira lafaa keessatti kennaman hundi isaaniitu tajaajila ariifataa fi si'ataa ta'e hawaasaaf kennine hawaasni keenya tajaajila nuti kenninu quufuu qaba jennoo jedhurraa siistamni misoomee tajaajilli waajjira lafaa keessatti kennamu hundi isaaniitu online ta'ee jira jechuudha. Kana yoo jennu sadarkaa magaalaa qofatti osoo hin ta'in sadarkaa kutaa magaalaa fi aanaattis bifa wal fakkaatu. Siistamni waradaaneetii diriiree seektara lafaa keessatti tajaajilli kennamu hundi isaaniitu online ta'eera. Sa'aatii kanatti akka magaalaa Adaamaatti tajaajila toorarraatiin ala tajaajilli lafaa kennamu hin jiru jechuudha. Leenjitoonni yaada Adaamaa Broadcasting Serviceef kennaniin leenjicharraa hubannoo gaarii argachuu himanii tajaajila si'ataa fi dhaqqabamaa hawaasa biraan gahuuf gahee keenya ni baana jedhan. Ragaa lafaatiin wal qabatee abbaan dhimmaa tokko barbaadu tajaajila tokko argachuuf barbaadu salphatti argachuudhaaf baay'ee gaariidha. Gammachuu itti qabaachuudha. Kanarraayyuu immoo diiteelitti leenjinee seektaroonni carraan bal'atee kanarratti adeemamee jedhee rakkoo baay'ee fura jedhee abdii guddaa irraa qaba. እኔ ግንዛቤ ያገኘሁት አሁን በፊት ላይ ደንበኛው እኛ ጋር መጥቶ ውል ምናምን አንዳንድ ነገሮችን ተዋውሎ ይዞ መጥቶ ነበር እዚህ ጋር እንትን የሚያደርገው ማለት ነው ኦንላይን ባልሆነ መንገድ። አሁን ግን እዛው ቅርንጫፉ ላይ ባለው እንትን በተሰጠን አክሰስ ባንኩና ይሄ ኢላንድ እንትኑ በተስማማው በሚሰጠን አክሰስ እዛ ኦንላይን ፕሮሰስ እያደረግን ታይም ሴቭ ያደርጋል የብድሩንም ሂደት ያቀናጃዋል።